kan maraate itti cite kan fayyaa qabu maal jennaan kan maraate itti citee maraate kan sammuu dhabe itti citee sammuu dhabe waan barbaade yoo godhe safuu itti fakkaatu jechuudha. Waan barbaade yoo godhe inni sammuun isaa sirrii waan hin jirreef maraatadha. Maqaanuu maraattuudha bakka maraattuudhaan homaa gochuun hin danda'amu fayyaa miti jedhu. Garuu kan fayyaa qabaatee waan hin odoo fayyaa qabu waan nama fayyaa hin qabne irratti fayyadamee itti fiimesii ta'u ittiin fooloo guurrachuuf nama maraate tokko namni irratti fayyadamu maraattuudha jennamoo fayyaadha jennamoo mee maal jettu hordoftoota koo. Egaa nagaallee hin daganne ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota kiyyaa nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa isinillee akka nagaa fayyaa naaf taatan waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Viidiyoon irra gabaddee dhufe kuni waa'ee suuraa kanaatiin isinitti haasa'aa jira jechuudha. Suuraan kun viidiyoo isaa fiduu wallaalle viidiyoo isaa fiduun barbaanne jechuudha. Keessa kootu na cabe maaliif jennaani gabanaa shamarranii ani shamara ani mataan koo shamara gabanaan obboleettii keenya kun gadi ba'e jechuun kiyya gadi ba'e jechuudha. Qaamni ishii gadi ba'e jechuun kiyya gadi ba'e jechuudha. Qaamni shamarranii tokko jechuudha walumaa galatti. Yoon kana isiniin jedhu kan fayyaa qabu fayyaadha jennee herreenna. Kan fayyaa hin qabne maraatadha jennee herreenna. Amma sa'aatii kanatti kan maraatetu maraattuudha moo kan fayyaadha jennee herreennu santu maraattuudha. Kun addaan baasee beekuu fi haalli isaa naagaluu dide kamiin maraattuu jenna kamiin fayyaa jenna jechuudha. Egaa hordoftoota kiyya akkana ture. Suuraan asirratti argitan kun obboleettiin keenya kun sammuun ishii hin hojjetu jechuudha. Sammuun ishii maraattuudha jechuudha. Maraattuu jechuun nama waan tokko hin beekne, nama waan hunda dagatee, bakka nama ta'uu isaatu dagatee qaamni saamunuun akka tapha ta'eetitti kan herreegu, dhoqqee keessa kan deemu, dhoqqee kan dibatu, dhoqqee kan nyaatu, maaltu akka nyaatamuu fi maaltu akka hin nyaatamne nama addaan baasee hin beeknee fi maalummaa namni tokko maal akka ta'e nama hin beekne jechuudha. Bakka walumaa galatti nama qaamuu fi hin beekne jechuudha maraattuu jechuun. Fayyaa jechuun immoo nama waa hunda beeku kuni badaadha, kuni gaariidha, kuni hin taane, kuni ta'e jedhee waa hundumaa hubatee nama addaan baasee beeku jechuudha. Egaa isheen tuni maraattee jirti, dhimamtee jirti, sammuudha rakkattee jirti, hin beektu waan fedhan yoo jedhaniin waanuma bakka taphatti fakkaata. Tapha ijoollee xixiqqishuu argitanii safuu kuni safuudha, kuni safuu miti jettee daa'imman addaan baasuu hin beekne jechuudha. Daa'ima waggaa 2 waggaa 3 jechuudha. Daa'imni waggaa 4 waggaa 5 hin beekti, waa baay'ee beekti jechuudha. Garuu daa'ima waggaa 3 waggaa 4 nama omaa hin beekne jechuudha. Keessa darbee nyaata kuni nyaata jettee udaan fuutee isaanirra goote nama nyaachuu danda'u. Maraattuu jechuun nama akkasiiti jechuudha obboloota koo. Innaa mucayyoon tuni maraattuudha. Sammuun ishiin hojjetu fayyaa hin qabdu jechuudha. Ijoolleen dhiiraa 2 bira ta'anii viidiyoo ishii waraabu qaama kee nutti agarsiisi. Ilaaluu barbaanna. Maalii yookiin daabboo kee nutti agarsiisi. Ilaaluu barbaanna jedhanii waan akkasii irratti qoosaa kolfaati viidiyoo ishii waraabu jechuudha. Ishiin kolfi isaanii sun kolfan suni das ishii jedhee bakka keessi ishii baay'ee das ishii jedhee waan gootu bakka gizee sanitti maraattuun immoo gizee wanti tokkotti oo'ee itti qabaasa jechuudha. Warroonni beektaa warroonni sammuu dhukkubsatanii wanta tokko wanta sirriitti nama gammachiisu wayyoo arganii itti abaasa jechuudha. Dhibeen sun itti abaasa waan barbaadan ni godhu. Yeroo kana akkuma argitan kana qaama ishii waa luka ishii uffata ofirraa fuutee itti agarsiiste uffata ishii muluma uffata jalaa keessaa ga'utti itti agarsiisti jechuudha. Yeroo kana isaan ni kolfu jechuudha. Ni kolfu. Baay'ee garaa na nyaate keessa kootu na gubate jechuudha. Yeroo baay'ee amma shamara jechuun dubartii jechuun dhiiraa fi haadha gara tokkoon haadha manaati. Akkuma gaafa mataa koo na qaqqabdu haadha koo natti fakkaata. Gaafa mana keessa gurgurjettu haadha manaa koo natti fakkaata. Gaafa ammoo nyaata hojjettee wajjin teenyu obboleettii koo natti fakkaata. Gaafa immoo manni aaru utubaa mana kootii natti fakkaata. Akkuma jedhan shamarri dhiiraaf waa baay'eedha jechuudha. Akkasumas immoo dhiirri shamaraaf waa baay'eedha. Beezawwee shamarri jechuun goota biyyaa
mootummaa biyyaa waa hundumaa biyyaa kan lafa kanarra deemu kuni mootummaadha, kuni investiraa, kuni doktoraa, kuni manaajeraa, kun akkasiidha kan jedhamu bar qaama dhiiraa keessaa miti kan ba'u jechuudha. Gadaamessa dubartii keessaa ba'a jechuudha. Dubartiitu fida jechuudha. Niif galee dubartiitu fida. Yaa obboleessa koo, yaa obboleettii koo, namni yoo obboleettis dhabee kan wajjin dhalate dhiira qofa ta'e kan irraa dhalate sun immoo dubartiidha jechuudha. Niif galee waan fedhes yoo ta'e an obboleettiin qabu obboleettiin ta'e akkanan taatu jedhee kan herreegu yoo ta'e kan irraa dhalatte sun haati sun dubartuma jechuudha. Kanaafuu gaafa viidiyoo miidiyaa irratti waraabdee qaama dubartii takka miidiyaa irratti waraabdee gaafa maxxansitu mee ilaali bakka jirtu sanitti ilaali sin dhoggine jechuudha bira jirta. Ishiinis sammuu ishii dhabdee jirti. Qaamaan ilaaluu bichaa miti namoonni fayyaa hin qabne bar waan biraatu irratti raawwata. Dhugaan siniin jedhaani. Amma miidiyaa uummataa miidiyaa jechuun kan uummataa kan hawaasaa kan akka idil addunyaatti akka waaqayyoon biyya uume hundumaa warroonni miidiyaa daawwachuu danda'an hundumtuu viidiyoo kan arguu danda'u. Amma fakkeenyaaf viidiyoo biyyoota garaagaraa kan afaan isaanii hin beekne viidiyoon isaanii dhufee nurra dhufa jechuudha. Yoo gaarii ta'e gaariidha. Yoo badaa ta'e immoo biyyi sun bar akkana waan akkanaan argee viidiyoon nama sanii bar biyya akkanaa kan jedhamu biyya Ugaandaa kan jedhamu Filippinii kan jedhamu garuu loqoda isaaniitis wallaan suuraan viidiyoo isaanii san keessatti wanti hubannu immoo waan nu galuu danda'u tokko jechuudha. Kanaaf gabanaa obboleettii keetii kana gaafa ofirraa fuudhi jettee mana wanni dhugaatii maxaxxii teessee akkana gootu obboleettii kee gaafa qaama ishii akka agashiin ofirraa fuututti teessee kolfitu gizee ishiin akkana gootu lakki jettee kan dhoorkuu dandeechuu fi kuni badaadha jettee akka ishiin gara sammuu isheetitti deebitu waan ishee yaadachiisuu danda'u tokko waan gargaaruu qabdu malee har'a yookaan akkanatti hafuu dandeetti yookaan fayyuu dandeetti gaafa fayyitee viidiyoo kana argite agam gadditi jettee yaadda. Viidiyoon takka miidiyaa irratti maxxanfame immoo namni dharumaa viidiyoo kana buufatee obbira ol kaawwata. Viidiyoo bada dhaloonni obbira ol kaawwachuudhaaf tokkoffaadha jechuudha. Gizee waa'een nama sanii gadi ba'e gizee wanti wayii gadi ba'e hirdhuu kana namatti gadi fidu jechuudha. Dhugaan sinitti gaafa hirdhuu kana gara hirdhinna keechi kana ati nama jabduudha jettee gaafa gadi baate hirdhinna keessan kan kaleecha dabarsite san yookaan dhukkubsatte yookaan waa biraatiin laayivii biraatiin dabarsite gaafa sitti fidan hamileen kee ni tuqama jechuudha. Kanaaf amma isheen tun boru fayyuu dandeechi. Gaafa fayyitee guddattee iddoo wayii geeche bar inni viidiyoo kana bira ol kaawwatame tun bar kaleecha nama akkanaa turte jedhee gadi baasa viidiyoo kana. Gaafa gadi baasu san gaafa viidiyoo kana argitu san mee maaltu itti dhagahama jettee yaadde yaa obboloota koo maal taate jettee yaadde mee yaa obboloota koo dhugaan siniin jedha. Namoonni tokko maqaadhaaf bifa namaa uffatanii deemu malee siruma aga bineensa aga harree namni yaaduu dadhabee ni jira. Yeroo har'aa harreenuu yaaduu eegalteerti jechuudha. Dhugaan sinitti hima. Bilbilli dhufee jennaan bilbila tachi jennaan waanuma argan qarrasaa wannuma keessatti warri biyya keessa jechuudha. Wantuma argan qarrasaa gadi dhiisu jechuudha. Wanti miidiyaa irra ba'uu qabuu fi wanta miidiyaa irra ba'uu hin qabne mee adda baafadhaa beekaa. Dhugaan siniin jedhaan ani sinirra beekee miti. Ani sinirra beektu miti. Ani wallaaltuudha gadiiti jechuudha. Wanta akka nama hin beekne jechuudha. Naman kushiinaa madaamii keessatti shintibeetii madaamii dhiqee buluudha. Garuu viidiyoo akkanaa kana gaafan arge keessa kootu na tuqama. Shamarummaa kootu na dhukkuba jechuudha. Shamara waan ta'eef shamarummaa kootu na dhukkuba jechuudha. Kanaaf ani dubbadhee hordoftoota kiyyaa yoo nan balleesse dhiifama naa godhaa jecha. Egaa viidiyoon kun haguma narraa dhagahame natti dhagahame soorii baay'ee naare dhugaa'ii isinitti illee odoon viidiyoo faa fidee baay'ee garaa sin nyaatti. Ishiin jaalattee miti rakkatteeti namni rakkate namni jaalatee bar uffata isaa qamisii isaa ol fuudhee haga uffata jalaa gadi namatti agarsiisu bira hin gahu jechuudha. Ishiin sammuu ishiitti cittee dhabde kan bira taa'ee akka hoolatitti hakassaa nama sammuu dhabee tokkotti kolfaa kana hojjechiisutu dhukkubsataadha malee ishiin dhukkubsatte qixxee fayyaatitti ni herreega. Isa maalidha isaa bira taa'ee haala kanaan itti kolfaa viidiyoo waraabu kanatu dhukkubsataadha walumaa galatti.
Egaa kana fakkaataa hordoftoota kiyyaa turtii na wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna hordoftoota kiyyaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemti. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee.